Seenaa insha Allah, barakallahu fiikum. Seenaa insha Allah. Share olii godha insha Allah rabbi jee. Ikrima ibn Abi Jahal insha Allah seenaa isaa waan xiqqishoo takka gartee yoo rabbiin nuun fedhe insha Allah waliin laalla. Ikrima abbaan isaa ilma gartee Abi Jahal, ilma adawwii rabbii ka tahe, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fakkeenya tahe ilma namaa hundaaf jechuudha. Nama mataa jabaatu, nama mataa jabaatu, nama qalbii jabaatu, nama gartee nama qalbii jabaatu, nama mataa jabaatuu fi nama cinaada qabu hoggaanii fi fakkeenya godhan eenyuuni fakkeenya godhan? Ikrimaanii fakkeenya godhanii jechuudha. Ikrimaa ibn Abi Jahal eenyu dhiifama Abi Jahaliini fakkeenya godhan abbaa isaa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala abba fedhe qaceelcheetii abba fedhe jallisa. Du'aa jiraa keessaa baaseetii jiraa du'aa keessaa baasa. Abi Jahal keessaa hiikaa akka Ikrimaa kun keessaa bahe jechuudha. Akka Ikrimaa kun keessaa bahe ilma gartee adawwii rabbii, adawwii islaamaa, adawwii islaamummaa tana dhabamsiisuuf horii isaatiin, qabeenya isaatiin, sammuu isaatiin, mala isaatiin, nama kakaasuudhaan waa hunda waan inni hin dalayne hin jiru. Abba nama sanirraahi duyda isaarraahi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haaka Ikrimaa kana rabbiin baase jechuudha. Ikrimaan islaamummaa dura nama gartee islaamummaaf akkaan adawwii islaamaa ture odoonii fi hin islaamayin dura jechuudha. Subhaanallah, abbaan isaa mirga gartee mirga Abii Jahal yoo jiraate Ikrimaa ture, ilma isaati. Hawaa hunda gartee bakka bu'u, hawaa hunda isaa hojii godhu Ikrimaadha. Ilma isaa kana jechuudha. Duba maal godhe Ikrimaan kuni? Dhagahamaamii obboleeyyan? Dhagahamaamii? Sagaleen tun dhagayamtiimi? Share olii godha insha Allah. Duuba Ikrimaan kuni nama islaamummaa dura jechuudha. Gaafa nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam nuurri gartee dachii tanatti ifee hoggaanii fi nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamee, Ikrimaan umriin isaa toora amata 25 irraa ilaa hanqa amata 28 jidduudha ja'an gaafa san jechuu. Gaafa san amata 25 irraa hanqa amata 28 hagana ni gahaa umriin isaa, nama gartee dardara xiqqaadha. Garuu carraan isaa akka islaamummaa akka gartee hiriyyaan isaa jarreen akka Mus'ab ibn Umayr, akka Abdurrahman ibn Awf haa ta'u, sahaabota gartee silaa warreen gurguddaa akka Abi Ubeydaa haa ta'u, akka sahaabota gurguddaa san gartee carraa isaan dura islaamawan carraa akkasii san hin arkanne. Inni kuni warra boodarratti islaamawe Ikrimaan jechuudha. Garuu hoggaanii fi nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam islaamummaadhaan gartee dhufee nuurri gartee dachii tana keessatti ifee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana keessatti dukkanarraa ilma namaa gartee gara ifatti hoggaanii fi baasee, abbaan isaa adawwummaa nabiyyi rabbii adawwummaaf dhaabbate jechuu. Alaabaa adawwii dhaabbateen, alaabaa adawwiitiin deeme nyaaphummaadhaan. Nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma beeytan Abii Jahal fir'auna haadhiil ummaa je'een, fir'auna gartee ummata kanaa, fir'auna ummata kanaa, nama fakkeenya godhamu gama gartee nama mataa jabaatu, nama gartee hamaa, nama gartee inaada qabu, nama hishtii qabu yoon fi fakkeenya hoggaanii fi fakkeenya godhan, hattaa zamana amma nuti jirru kana keessatti illee Abii Jahal ja'aniin, ati bar akka Abii Jahalii ja'aniin namaan jechuun nama mataa jabaatuun. Duuba abbaa isaati hojii dhaabbate. Abbaan isaa waggaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam fuudhee gartee waggaanii fi inni adawwummaa dhaabbateen jechuudha. Inninis Ikrimaanis abbaa isaatii wajji adawwummaa kana akkaan dhaabbachaa ture jechuudha. Abbaan isaa gaafa lola Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkaan dararaa ture, akkaan cinqaa ture. Seenaan isaa yeroon qabnu, insha Allah gaggabaabseetiin keessaa bahuu barbaada. Duuba sagaleen hin jirtu. Duuba abbaan isaa sagaleen hin jirtu jaan. Sagaleen hin jirtu dhiiroo. Sagaleen hin jirtu. Ni dhagahama sirritti. Maasha Allah. Aayya ni jirti jechuun namuma san biraahi, obboleessa kiyya, insha Allah shabakaa keetirraahi jechuu, intarneeta keetirraahi. Duuba Ikrimaan hoggaanii fi Abii Jahal abbaa isaatti hojii dhaabbatee adawwummaa dhaabee fi Makka keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam amata 13 hoggaanii fi sahaabota dararanii, Rasuula Rabbii dararanii, cinqanii, sahaabota biyyarra ari'anii, kaan ka hijiraa bahuu fi amata 13 gartee Makka keessatti akkaan rakkisaa turan. Amma zamana kana hunda jechuu, amata 13 kana hiriyyaan isaa hedduun jechuudha islaamawan. Dhugaan fi islaamawan Ikrimaan hin islaamoyin. Li'annahu abbaa isaa, waan abbaa isaa jedhu akkaan dhagaha, waan abbaan isaa jedhuun ajaja isaa biran kutu jechuudha. Tanaaf akkaan dhagaha, ajaja isaa san godhaa ture. Gaafa kaan ka'aniiti Rasuuliinis alayhi salaatu wassalaam fi sahaabonni Madiinatti godaanan. Hoggaan fi Madiinatti godaanan booda lolli Badrii amata lammadaa eega hijiraa gartee eega Madiinaa godaanan amata lammadaa keessatti jechuudha lolli Badrii uumame jechuudha. Duba lola Badrii kana keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sahaabota gartee akkuma beeytanitti lolaaf hin baane. Lolli Badrii hoggaanii fi gartee Abii Jahal waraana isaa fuudheetii baheen jechuu, Nabi Muhammadiin loluuf fi sahaabota kana ni finna ja'anii jechuu. Hoggaa kana Abii Jahal ni kakate. Wal sigalee Abii Jahal kakate jechuu, Laataa fi Uzzaanii kakadhee jee. Duuba Laataa fi Uzzaanii kakadhee, hamma Badri dhaynee farshoo gartee dhuynee, weeddistuu weeddisiisnee, farshoo dhuynee, gaala qallee nyaachisnee, san booda islaamummaa san gartee dhabamsiisnee gaddeebina malee abadan, Laataa fi Uzzaanii kakadhe jeen. Xaa'oota gartee sanama isaanii gabbaramoo isaaniitiin kakate. Hoggaa kana ka'eeti Abii Jahal cinaada qaba. Hoggaa kana abbaan isaati Ikrimaanis isaa waliin ture. Ka'anii dhaqanii jechuu. Duuba hundi isaanii achitti ajjeefaman. Seenaa ni beeytanii, achitti ajjeefaman. Injifannoon islaamaaf taate. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam injifate, islaamummaan injifattee. Abbaa isaa isa duratti ajjeesan jechuu. Ijoolleen xixiqqoon eega dhoyte booda Abdullahi ibn Mas'ud abbaa isaa isa duratti odoo ijaan arkuu ajjeese. Duuba Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam innaawaa jechuu reefka isaanii hin awwaalle, reefka abbaa isaa hin awwaalle. Fuudheeti reefka gartee ummata akka Utbaa fi Sheeybaa fi kanneen hunda fuudhee eela gartee eela Badrii, bakka Badrii san, eela san keessa gad darbe jechuu. Reefka sanillee awwaallachuu hin dandeenye Ikrimaan jechuu. Hoggaa kana duuba cinaadni gartee seene jechuu, cinaadni hedduu seeneen, cinaadni hedduu seeneeni. Duuba hedduu akkaan abbaa kiyya kana wantiin baafadha jee, hijaa abbaa kiyyaatiin baafadha, bakka gartee bakka sahaabonni ergamaa Rabbii jechuudha, Nabi Muhammadii fi sahaabotallee numaan fixa je'eeti lafaa ol ka'e. Hijaan baafadha je'ee. Hijaa kana ammoo inaadummaan isaa gaafa yeroo sanitti odoo hin islaamoyin dura jechuudha. Maal tahee, ummata gartee warra abbootiin irraa du'an, warra Makka keessa jiru kanneen akka Safwaan fa'a kakaasus seene jechuudha. Warra abbootiin irraa du'an cufa jechuudha, irraa ajjeefaman. Akkamitti isin teessan, akkamitti nyaatanii dhuydan, akkamitti hirriibaa raftan, abbootiin teessan kan musliimoonni ajjeesan ja'aniiti kakaasus seene jechuudha. Duuba adawwummaa hunda waan adawwummaa waan dandahun horii isaatiin, nama horii qabu. Ikrimaan nama horii qabu. Horii isaatiin. Qabeenya isaatiin waa cufaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam adawwummaan akkaan islaamoota kana akkaan adawwii itti tahe jechuudha. Isaan lolutti ummata kakaaseeti lola Badrii kana gaafa injifataman kana booda jechuudha, lolli Uhud tahe jechuudha. Waggaan fi lolli Uhud tahe, lola Uhud irrattis akkuma beeytanitti gaafa lola Badrii san Khaalid ibn Waliid hin bahin jeen Abi Jahal, ati hin bahin, gosa takkaa jira gartee hoggaanii fi nuti Makkarraa baane nu duubaan dhuftee nuun gartee nun lolti, sanii jecha ummata kan nurraa eegi, ati hin bahin jee Khaalid dhorkeen. Khaalid abbaa waraanaati. Hoggaa kana duuba maal je'een? Khaalidilleen wajji bahe jechuu gaafa sanitti, gaafa lola Uhuditti jechuu. Khaalid gama gartee mirgaatiin warra faradoo, Ikrimaanis gama bitaati warra inninis warra faradooti. Abi Sufiyaan hoogganaa waraanaa tahee, jarri kunis gartee sahaabonni gurguddaan kunis hoogganaa waraanaa ta'anii gaafa sanitti isaan hin islaamoyne akkasi bahan. Lola Uhud irrattis akkasitti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata gartee gaara gubbaarraa gadi hin bu'inaa je'een, ajaja isaa khallafaniiti faalleeysaniiti, sababaa kanaan ummanni muslimaa injifataman. Duuba sanittillee hin fayyine, sanittillee hin fayyine. Nama 70, sahaabota 70 ajjeefaman. Takka Hindi abbaan sii karraa du'e, takka Hindii tunis Hamzaa ni beeytan, garaa baqees, garaa qaama isaa cufa jechuu akka cicciramu taasistee jechuu. Kanattillee hin fayyine Ikrimaan, kanattillee hin fayyine. Ammaasis deebi'aniiti lola Khandaq, lola Ahzaab jechuudha, lola Khandaq dhufan, waraana nama 10,000 haga walitti qabamanii jechuu. Seenaan kunii seenaa if danda'e, seenaa akkaan guddaati jechuu. Duuba lola Khandaq kanarratti illee goonni mishigiin waan jiru jecha naannawa Madiinaa san mishigii san utaaluu hin dandeenye. Walaakin Ikrimaan bakka xiqqoo takka harkateeti bakka xiqqoo sanitti ol seenee namuma takka moolama galaafatee, walaakin ummanni muslimaa ifirraa dhorkanii jechuu. Lolli Khandaqis dabre. San booda ummanni Qureeshii Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam, muslimtoota Madiinaa, warri Makkaa jechuudha, warra Madiinaa irratti san booda lola ittiin banne. Walaakin humnan qaban sanii fi ummanni muslimaatiis muslimnis guddateeti eegasii Makka fatii Makkaa dhufe jechuu, Makka cabe jechuu. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makka cabsee jechuu. Duuba Abii Jahal gaafa abbaan isaa du'e, ummata isaa, gaafa abbaan isaa du'e isaa waliin nama hedduu ture jenne. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam abbaa isaatii fi gartee hunda warra achi ajjeefame cufa fuudheeti eela keessatti darbeeti, "Yaa Abaa Jahal ibn Hishaam, yaa Umayyat ibn Khalaf," jeen, "Yaa Abaa Jahal, yaa Umayya, yaa Utbata ibn Rabii'a, yaa Shaybatu ibn Rabii'a," si galee kanneen cufa yaameeti, "Alaysa qad wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan?" jeen. Sila waan Rabbiin baallama isinii seene isiniin kun hin arkanne jeen. Nuti gartee waan Rabbiin baallama nuuf seene, nasrii Rabbii jechuu, argannee jirraati, isinoo sila hin arganne jaani. Sani sahaabonni sanii Umar ka'eeti, "Yaa Rasuulallah," jeen, "yaa ergamaa Rabbii, kayfa yasma'u wa annaa yujiibuuna waqad jayyufu?" jeen. Akkamitti dhagahan ka isaan gartee haala reefka ta'anii jiraniin, akkamitti gartee isaan kana dubbiste ummata reefka kana jennaani, Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Walladhii nafsii biyadihi," jeen, "Rabbii gartee nafsee tiyya harkaa qabuttiin kakadhe, maa antum biasma'a limaa aqulu minhum, isiniin kuni gartee waaniin ani dubbadhu kana isaanirra isin waan isin ka dhageessan hin taane." Akkana jechuun isinirra isaantu dhagaha, warra du'e kana dhagaha. Walaakin je'een ammoo jee, laa yaqdiruuna an yujiibu, ifirraa gartee deebisuu hin dandahan malee waan ani ja'uun akka gaarii dhagahanii jeen. Eegasii lolli Uhud tahee, lola Uhud irratti injifataman. Lolli gartee Ahzaabis dhufee, lola Ahzaabis akkasitti ummanni muslimaa hin tuqamne. Eegasii ummanni kufaarri Qureeshii cuftinuu biyya isaanii deebi'anii, Ikrimaanis waliinii deebi'ee. Ikrimaan adawwummaa kana hin lakkisne, hin dhiisne. Fatiin Makkaa dhufee jechuudha. Duuba gaafa fatiin Makkaa dhufee Makka cabe, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makka cabse. Warra Makka cabsisan keessaa Khaalid gama oliitiin kaayee, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama gartee siin lole malee nama kaaniin hin loliniin jeeni. Nabiyyi Rabbii gaafa Makka cabsee nama gartee mana isaa ol seenee hulaa cufatee. Fahuwa aamin, nagaya bahee jira. Nama mana Abii Sufyaan seene nagaya bahee jira, nama harama seene nagaya bahee jira jeen. Eegasii Ikrimaan faanii fi Suheyl faan, Safwaan faan kaa'aniiti Khaalid dura dhaabbatan. San booda Khaalid gartee waraana guddaan deema, namuma waa xiqqishoo takkaa sanii sayfiidhaan xiqqoo wal lolaniiti isaan ka'aniiti baafatan. Ikrimaan ka'eeti baqatee jechuudha duuba. Ikrimaan ka'ee baqate. Sani Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam bataganyubbati gadalu, bakka argamanitti haa ajjeefaman warra ja'aman keessaa tokko Ikrimaadha. San keessaa ta akka gartee Waashiyyee jira, Hindii jira, ta Hamzaa gartee ajjeesitee jechuudha. Duuba kanneen keessaa tokko Ikrimaadha. Ikrimaallee Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan akkaan azaa godhe jecha, waan akkaan dararaa itti fide jecha, adawwummaa Islaamaa alaabaa gartee abbaan isaa gad dhaabe sun inni illee gartee diiguu dhabuu saniin, adawwii akkaan umrii isaa guutuu waan adawwii eege Islaamummaan gartee dhufe adawwii waan ta'e jecha, Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'en: bakka argam, bakka Ikrimaa bakka agartanitti osoonii fi gartee sitaaraa Kaabaatillee qabate ajjeesaa jeen. Isaan keessaa jara jahamu torba akkana warra maqaa lakkaawee jira. Warra gartee osoo sitaaraa Kaabaallee qabatanii kabajaa saniifillee hin lakkisinaa, ajjeesaa jeen. Bataganyubbati gadaluu jeen Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaa kana Ikrimaan ka'eetii baqate jechuu. Sanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Ikrimaan ka'eetii karaa Yaman baqate. Hoggaanii fi baqatee, Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega dhiira gartee ahaddii yookaan baallama naqe booda dubartiin baallama naqee jechuu. Dubartii keessaa jaartiin isaa Ummu Hakiim jechuudha. Ummu Hakiim jaartii isaati. Ummu Hakiimii fi Hindiin dhufan. Hindiin jaartiin gartee Abi Sufyaan niqaaba uffattee dhufte, li'annahu isiin bakka agartanitti haa ajjeefamtu warra je'ee labsii itti bahe keessaa isiin jechuu Hindiin. Akka Rasuulli Rabbi hin beeynee fi akka sahaabonni hin beeynee fi niqaaba uffattee dhufte jechuu. Niqaaba uffattee dhufteeti maal jettee? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam beerran isaa lamaa wajji taa'u ture. Faaximaanis ni jirti, intalti isaanis ni jirti. Sanii dubartiin takka takkaan dhufaniiti ahaddii seenan. Ahaddii seenan jechuudha. Islaamawanii ahaddii seenan. Ummu Hakiim jaartiin isaa nama coolleedha. Jaartiin Ikrimaa nama akkaan coolleeti. Gaafa lola Uhud keessatti Ummu Hakiim illee fuudhee baaseen. Maaliif jennaan, akka isiin gartee isa duuba isa jabeessitee, isa gartee ayzoh jetteeni lola kanarratti isa jabeessituu jecha, dubartoonni warri gartee hoogganaan waraanaa cufti gaafa lola Uhud beerran isaanii, jaartolee isaanii hunda isaanii fuudhaniiti bakka lolaa san dhaqan. Maaliif jennaan, akka hin dheeysine. Yoonii fi kadheeysan ta'e jaartii isaanii ummata Muslimaatu qabataa, ummanni Muslimaa gabra godhata jechuu. Sanii jecha sodaa saniif dirqama jaartii isaanii dura du'uu qaban. Akka isaan jaynoomanii fi akka isaan jaynoomsanii fi beerran isaaniitullee fuudhaniiti gaafa lola Uhud san achi bahanii jechuu. Garuu Ummu Hakiim nama coolleedha. Isiinis hin islaamoyne ilaa hanqa fatiin Makkaa dhufu, hamma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makka cabsutti jechuu. Hoggaanii fi Makka cabsee booda Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ol seenan. Hoggaanii fi Makka cabsee dubartii baallama naqe. Hindiinii fi Ummu Hakiim waliini dhufan, jaartiin Ikrimaatii fi Hindiin wajji dhufan. Niqaaba godhattee dhufte Hindiin sanii, "Yaa Rasuulallah," jette duuba. "الحمد لله الذي أظهر الدين الذي اختاره لنفسه," jette. Rabbiif galanni haa gahu, Rabbiin nafsee isaatiif amantii kana filate jette. Wa inni ani jette duuba, rahmanni kee akkana tuquun fedhaa, akkana tuquun barbaadaa jette. Hoggaa kan niqaaba godhattee jirti. Ani nama gartee فإني امرأة مؤمنة مصدقة jetteen. Intaloo ani Rabbitti amantee Rabbi dhugoomsitee jetteen. Hoggaa kana sagalee ishiitiin beekeen Rasuulli Rabbi. Hindiidhaa jennaan, amma Hindiin akkasitti "Ee, ana Hindiidhaa," jette. Ee, Hindiidhaa jette. Amma ati Hindiidhaa jennaa, amma Hindiin dhufteetii Rabbii gartee nafsee isaatiif amantii kana filatee faaruun isaaf haa geessu. Ani rahmanni kee akka na tuquun jaaladha. Fa inni ani gartee intaloo mu'minaa ta Rabbi dhugoomsite eegasii jette. Anaa ani gartee yaa Rasuulallah Hindii intala Utbaati jette duuba. Faqaalat duuba nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam marhaban biki jeen, baga nagayaan dhufte jeen. Subhaanallah, ka adeera isaa Hamzaa jechu ka akkas goosisiistee adawwummaa Rasuula Rabbi irratti shi'rii baastee, walaloo baastee, ummata kakaastee, akka Rasuula Rabbii ajjeesan ummata kakaasaa turte amata kana hunda jechuudha. Rasuula Rabbii hijaarraan baafanne. Subhaanallah, nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam takkaa waa'ee mataa isatti jechuudha hijaa baafatee hin beeku. Yoonii fi amriin amantii daangaa dabare, yoonii fi amriin gartee amantiin cabe yookaa amantii daangaa dabran yoonii fi tahe malee waa'ee duniyaatii fi waa'ee isaarratti takkaa hijaa baafatee hin beeku. Tumicha haa tahu, arraba haa tahu, waanuma hundatti. Inni kadallanu Rasuul Rabbii kagartee hijaa baafatu yoonii fi amantii tuqanii fi amantii daangaa dabran qofa hijaa baafatee nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam dallanaa jechuudha. Share olii godha inshaallah. Duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam marhaban biki, baga nagayaan dhuftee jeen. Baga nagayaan dhuftee jeen duuba. Duuba isiin tuni nama akkaan inaada qabaachuu turte gaafa duraanii. Baga nagayaan dhuftee, islaamummaan waan gartee dabre, waan dabre hunda ni haqa. Akka nama amma dhalateeti jechuu. Hoggaanii fi amantii biroorraa, xaa'ota gabbaruurraa gama amantii islaamaa, kiristiyaanummaarraa yookaan yahudaarraa yookaan amantii ka fedhe maaliif hin taane, hoggaanii fi gama amantii islaamaa dhufan akka nama amma dhalatetti diliinilleen irraa haqamtii, wanni takka gartee waan dabare, waan inni dabarse hunda Rabbiin ni araaramaafi jechuudha duuba. Hoggaa kana duuba خاتيتي مال جتين يا إرجما ربي جتين يا رسول الله والله ما كان على وجه الأرض بيت أحب إلي أن يظل من بيتك جتين. يا نبي ربي جتين، دنيا تنرتي أكا مني خيتك آتو خنين جا وان نجالت شيسو tokkolleenu hin jiru jette. Manni kee xiqqaachuun, ati xiqqaachuun, ati dhabamuun, ati du'uun kan hundinuu jechuu, manni kee xiqqaachuun waan akkasii na gammachiisu hin jiru jette duraan. ولقد أصبحت ammoo ammaan tana jette, ammoo ammaan tana jette, mana gartee wanni akka manni kee jabaachuurra ka akkaan na gammachiisu duniyaa tanarra hin jiru jette yaa ergamaa Rabbii jetteen. Wallaahi jetteen duuba. وقالت يا ammallee yaa رسول الله duuba kaateetii akkas jettee shahadaa qabattee, shahadaan sirraa fudhamee baallama naqeenii akka hin hannee, akka zinaan goone, akka hin kijibnee kana jennaani hay bilisni zinaani dalagaa hi jette. Bilisni zinaani dalagaa, bilisni zinaan dalagu akkasi beeyti isiin gabra malee. Duuba Ummu Hakiimii dubbate san booda. Ummu Hakiimii jaartiin Ikrimaa dubbattee. Jaartiin Ikrimaa maal jettee? Jaartiin Ikrimaa eega gartee shahadaa qabatte booda jechuudha teesseeti وقالت يا رسول الله يا إرجما ربي جتين قد هرب منك عكرمة، إكرمان gartee gara gartee Yaman sirraa baqatee jira خوفا أن تقتله، sodaa gartee na ajjeesa, akka gartee atiin kuni hin ajjeesne sodaa saniif kara Yaman baqatee jiraati. فأمنه أمنك الله jetteen. Isa kana nagaya godhi, hin ajjeesini, anaa jecha nagaya godhi, Rabbiin nagaya si haa godhuu jetteen. Jaartiituutu magantaa jaarsasii gartee bakka argametti haa ajjeefamu ja'amee labsa itti bahe, jaarsa isii sun Ikrimaa jechuudha, akka hin tuqamne, akka hin ajjeefamne magantaa nabiyyi Rabbitti seentee فأمنه أمنك الله، Rabbiin nageessi haa taasisu, isa kana gartee nagaya godhi, hin ajjeesinii jetteen. Sani rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, abbaan rahmataa, nabiyyu rahma, هو آمن jeen, inni nagaya, inni gartee nagaya, namni tokko hin jiru jeen. Subhaanallah, eega labsatti bahee booda labsa san shaareeti nagaya tahee jiraati abbaan mana keetii, jaarsi kee nagayaa jeen. Duuba eegasii kaateetii uffata sii uffattee jaarsa barbaada kara gartee Yaman. Achi deemtee jechuudha duuba. Hoggaa kana hoggaanii fi Yaman xarafa baharaa dhiyaattee, inni kunooti xarafa baharaa dhaabbateeti bahara moggaa dachii gartee gama biroo bahuuf moggaa gartee baharaa dhaabbateeti abbaa markabaatii wajji, abbaa dooniitii wajji haasawaa ture. Abbaan doonii kuni akhlis ja'an, horii sirraan fudhadhu akhlis ja'an, qulqulleessi ja'an. Maali waan hin qulqulleessu jeen? Maali waan hin qulqulleessu jennaani, تقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiruuti, Muhammadiis ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahi akkas jeen. Hoggaa kana ما هربت إلا منها jeen. Ani wannummaan ani baqa deemuu shahaaduma tana diddaafin baqa deemu jira jeen duuba. Amma oduma akkanatti wajji haasawanii abbaa dooniitii wajji, abbaan dooniitiis ani doonii tiyya numa hin yaabbanne hamma shahaadaa qabattuu. Oduma haasawaa kana jiraniiti Ummu Hakiim karaa deemu turte, dhiifama san dura jechuu. Gabrasii tokko jira, gabri isii kuni gabra gartee biyya Ruumii. Gabri amma gabra isii kanaa wajji odoo deemu jirtuuti gabri isii kun karaa irratti isii kana fedhe, isii tanaa wajji rafuu fedhe jechuu. Isiin tunis ni diddeen. Amma oduma isiin sossobduu, haaya asaa geenyu haa oduma sossobduu hamma bakka naannawa gartee karaarra gosa takkaa jira, gosa sanirra dhuftu isa sossobaa bakka san hoggaanii fi gosa san achi geesse. Gosa sanii waan jetteen, na dirmadhaa jetteen duuba. Akkasi dirmachuu gosti san itti bahaniiti gurbaa gabricha isii kana qabaniiti hidhan jechuu. Muka tokko, muka gartee hundee taa'u irratti hidhaniiti akkasii isiin haateetii jaarsa barbaada deemte. Hoggaan fi jaarsa barbaada deemtee, jaarsi Ikrimaan jechuudha، رضي الله عنهم جميعا، cufti isaaniitu Rabbi dalagaa isaanii irraa haa jaalatu. Isaanii haasa'u isaa gartee abbaa dooniitii wajji haasawaa jiru dhaqqabe. Isiin hoggaan fi dhaqqabdee, يا ابن عم، yaa ilma adeeraa jetteen, dhaaphu mee hin deeminii mee dhaaphu jetteen achi qabde jechuu. Yaa ilma adeeraa jetteen, mee dhaaphu hin deeminiitii. Nama gartee rahmata qabu irra caalaa namaa biraa hin dhufee jetteen. Yaa ilma adeera kiyyaa, nama rahmata qabu irra caalaa namaa biraa hin dhufee, hin deeminii mee dhaaphuu jetteen duuba. Isaa gartee yaabbii doonii yaabbatee baafachuu deemu achitti itti dhaqqabdeeti mee hin deeminii dhaaphuu jetteeni achi qabde jechuu. Maal jetteen? جئتك من عند أبر الناس، irra caalaa namaa biraa hin dhufee, irra gaarii namaa biraa hin dhufee jetteen. Irra gartee جئتك من عند خير الناس، irra caalaa namaa biraa hin dhufee, irra gaarii namaa biraa hin dhufee jetteen. Muhammad ilma Abdallaa biraa hin dhufee jetteen. وأمنك فلا تهلك نفسك jetteen. Inni nageessi godhee jiraatii nafsee kee if hin halaakiniiti, nafsee kee odoon if hin halaayini inni nageessi godhee jira, deem deebii jetteen, as deebii jetteen duuba. Inni waan je'een, قال كلمته jeen, ati dubbistee jirtaa jennaani, eeyyeen anaa dubbiseeni, anilleen gartee anaa dubbiseeni nageessi godhee jira, hod deebi'ii jetteen duuba. Duuba وما oduma inni huggu duraa gartee akka gaaritti hin fudhannee, oduma itti deddeebistuu fudhate jechuudha. Hoggaan fi fudhatee nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم Ikrimaa fi gartee jaartiin isaa jechuudha. Hoggaa odoon fi hin dhufne dura rasuuli Rabbii beekee jira. Hoggaan fi Ikrimaan Makkatti dhihaatee waan je'een nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم saxaaboota isaatiin jechuudha, سيأتيكم عكرمة بن أبي جهل مؤمنا مهاجرا jeen. الله أكبر. Nama gartii adawwummaa akkasitti qabatee umrii isaa guutuu. Hamma gartee fatii Makkaa san adawwummaa qabachaa ture saniin Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Ikrimaan isinitti dhufuu taa'a je'een, isinitti dhufu jiraati. Mu'minan muhaajiran, haala mu'mina ta'ee fi haala gartee godaaneen as bahe dhufu jiraati. Falaa tasubbuu abaahu, abbaa isaa hin arrabsinaa je'een. Abbaa isaa Abii Jahal jechuudha. Ilma Abii Jahal laalladhu, abbaa isaa isa biratti hin arrabsinaa je'een. Fa'inna sabbal mayyit, nama du'aa arrabsuun, yu'dhil hayy, nama jiraa azaa godha. Nama du'e arrabsuun nama jiru gartee azaa godhaatiiti. Walaa yablughul mayyit, nama du'e san arrabni isin arrabsitan nama du'e san hin gayu. Sanii jecha isa biratti hin arrabsinaa, Ikrimaan isinitti dhufu jiraa je'een nabiyyiin rahmataa jechuun. Ajaa'ibaami. Abii Jahal isa biratti hin arrabsinaa, li'annahu abbaa isaati. Hagam fedhe kaafira tahee, hagam fedhe gartee mujrima tahee, fir'aawna ummata kanaatillee tahu, abbaa isaa hoggaanii fi maqaa haman yaamame hunda, kaafirummaa isaa hunda keessa dhale, keessa guddise, ka isa gartee jaalala akkaan qabuuf tokko abbaa isaati ni laalata. Sani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam beekaahi, Ikrimaan isinitti dhufu jira, sayatiikum Ikrimatu ibn Abi Jahal, yani bin Abi Jahal, mu'minan muhaajiran jeen, falaa tasubbuu abaahu. Haala gartee mu'mina taheen, haala gartee muhaajira taheen, godaane, haala godaaneen dhufaa isinitti dhufaa. Falaa tasubbuu abaahu, abbaa isaa hin arrabsinaa jeen. Tanaaf nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa irratti hoggaanii fi as deebi'u, Ikrimaan odoo karaa deemu jirutti jaartiin isaatti himte. Jaartiin isaa maal jetteen? Yaa Ikrimaa jetteen, bar gabrichi keenya haruumii san akkanatti si wajji rafu malee naan je'ee na rakkee, sossobee sossobeetumaan ummata gosa abaluu abaluu gosa gartee kararra jirtu achitti dirmachuu isaan gaafadheen na dirmataniiti akkasii fuudhanii hidhanii. Eessa jira? Bakka kana jira. Dhaqeetuma bakka yeroo kana inni islaamummaan qabu dhaqeetuma ajjeeseen, li'annahu islaamummaa inni islaamaa miti, nama gartee musliman taane. Yeroo kana dhaqeeti ajjeese namticha Ruumii kajaartii isaa gartee badii itti dalaguuf isii rakkaa ture, gabricha isaa jechuu. Amma gizeen isii deemanii karaa irratti isii wajji rafuu fedhe Ikrimaan, jaartii isaa ta dhiisee gartee ta gartee dhiiseetuma biraa deeme tana, jaartuma isaa tana wajji rafuu fedheeti. Gizeen ifii itti dhihaatee harkaan qabatee, nan tuqin jetteen, nan tuqin jetteen. Ikrimaan ajaa'ibe. Maalifii jennaani, وقالت إني مسلمة، أني dubartii muslimaa، وأنت مشرك، ati nama mushrikaa, hamma shahaadaa qabattutti naa wajjin raftu jetteen. Allahu akbar! Mee laala, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, dubartii teenya tamiituutu nama gartee islaaman tahinii wajji hattaa akka heerumaa fi fuudhatti jaarsa kiyya jettee tanamayyuu beeytu jira. Nama meeqaa meeqa beeyta ati jaarsa kiyya? Ni kaanuu hin hidhamu, garuu jaarsa kiyyaa ja'aniiti nama kaafiraatii wajji jiraatan dubartiin jechuu. Intalti muslimaa jaarsa isii, abbaa ilmaansii, jaarsa isii jechuudha, kanuma dheengadda, kanuma kalee biraa deeme kana, isiin islaamoytee as deebitee jaarsa isii fiddeetuma, jaarsa isii deemtee as fiddeetuma maal jetteen? Atiin kuni jaarsa isii fiddeetuma, atiin kuni nama mushrikaa, aniin tuni intala islaamaatii, naa wajjin raftuu jetteen. Aniin tuni nama muslimaati, atiin tuni nama mushrikaa, atiin kuni gartee nama mushrikaa. Akkas jennaani, yani hedduu ajaa'ibe Ikrimaan, ajaa'ibeeti. قال إن أمرا يحول دونك ودون الخلوة، anaa fi gartee ati jidduu, anaa fi ati akka wajjin rafne gartee wanni nu dhorku kun, amriin kuni لأمر عظيم jeen, amrii akkaan guddaati jeen. Wanti kun amrii akkaan guddaati. Wannummaan anaa fi ati gartee addaan nu dhorke, jaarsaa fi jaartii wajji jirru kanuma kalee biraa deeme, amrii guddaa. Laal, islaamummaan, guddina islaamaa, aqiidaan islaamaa, tawxiidni islaamaa hoggaanii fi qalbii nama seene akkana. Nama kaafiraa hin jaalattu. Jaalala maali? Jaalala akka bultiifaa. Abadan jetteen, abadan naa wajjin raftu jetteen. Hamma shahaadaa qabattutti, hamma islaamoytutti naa wajjin raftu jetteen. Jaartummaan kaanne beek, jaartummaan kaanne jaartii isaati, walaakin isiin isa booda islaamoyte. Saniif diddeen. Saniif ani gartee islaamoyeetiin jira, ati hin islaamoyne, saniif diddeen jechuudha. Duuba ka'aniiti nabiyyii bira alayhi salaatu wassalaam hoggaanii fi dhufan. Nabiyyiin hoggaanii fi isaan arke jechuudha fagoorraa, "Sayatiikum Akrimat ibn Abi Jahal mu'minan muhaajiran falaa tasubbu abaahu." Akrimaan haala mu'mina tahee fi haala gartee muhaajira taheen isinitti dhufuu taa'a, abbaasaa hin arrabsina, abbaansaa Abii Jahal hin arrabsina. Jiraa arrabsu, du'aa arrabsuun jiraa gartee azaa godha, sanii jecha arrabsinaa jee ajaja kanne. Hoggaanii fi Ikrimaan itti dhufe, nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ansolaa qabaachuu ture. Ol ka'eef ansolaan amma irraa bu'u takkatti jechuudha. Duuba ansolaa malee akkasitti ol ka'eef gammachuu irraa jechuudha. Duuba nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ol ka'ee fi baga nagayaan dhufte, birraakii bilmuhaa nama gartee baga nagayaan dhufte je'eeti ol ka'eef jechuu nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abbaan rahmataa hoggaanii fi rasuulli sallallahu alaihi wasallam taa'e booda maal je'een? Ikrimaan "Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa, yaa Muhammad" jeen, "Yaa ergamaa Rabbii" jeen, "Yaa Muhammad" jeen, "Inna Umma Hakiim," Ummu Hakiim gartee jaartii isaa jechuudha, "akhbaratnii annaka ammantanii," atiin kun akkaan hin ajjeefamne nagaya na goote jechuu isiin jaartiin tiyya naaf himte jannaani. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam "Sadaqta," yani dhugaa dubbattee jeen. Hadiisa biroo keessatti "Sadaqat" ja, isiitu isiin dhugaa dubbattee jeen. "Fa'anta aamin," atiin kuni nagayaa jeen, hin ajjeefamtuu jeen. Hoggaa kana Ikrimaan duuba "Yaa Muhammad" jeen, "Ilaa ma tadcu yaa Muhammad?" jeen, maalitti nama yaamta jeen, islaamummaa tana maalitti nama yaamta jeen. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam "Adcuuka ilaa an tashhada an laa ilaaha illa Allah, annahu laa ilaaha illa Allah," haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru jechutti siyaama. "Wa annii Abdullaahi wa rasuuluhu," anilleen gabricha Allahaa fi ergamaa Allaha tahuu ragaa bahuttiin siyaama. "Waan tuqiima salaat," akka salaata salaatuttiin, salaata gartee dhaabdu jechuun salaata salaatuttiin siyaama. Zakaa kannachuttiin siyaama. Deebi'iitii hedduu lakkaaweef, hattaa cadda yani arkaan al-islaam, arkaan islaamaa hunda lakkaaweef jechuu Ikrimaadhaaf. Duuba Ikrimaan maal je'ee? "Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii" je'een, "Maa da'uta illaa ilaa haqq" je'een, gamuma haqa wanni gartee yaamte gamuma haqaati je'een, wanni ati yaamte haquma. "Wama amarta illaa bikhayr," waanuma gaarii gartee nama ajajjee. Eegasii itti aansiyeti "Yaa Rasuulallah" je'een, "Kunta fiinaa wallaahi qabla an tad'u ilaa maa da'awta ilayhi," odoonii fi gartee islaamummaa tanaa hin dhufin dura jechuudha ati nu keessatti, "Wa anta asdaqunaa hadiisan," nama gartee nu keessatti nama dhugaa dubbatu, irra dhugaa dubbatu, "Wa abarrunaa birran," nama toliinsallee akkaan tola namaa oolu, nama ammallee amanamaadhaati je'eeniiti. Harkasaa akkasi balliseeti eegasii inni "Ashhadu an laa ilaaha illallah," ani haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru jechuu haq ragaan baha, "Wa ashhadu annaka," atilleen gartee gabricha Allahaatii fi ergamaa Allahaa tahuu ragaan bahaa je'eeti. Thumma qaala "Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii" je'een, "Allimni," mee waa na barsiisii jeen. Duuba waa na barsiisi jennaani Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam "Taqulu ushhidu Allah," akkana jee jeen, "Ushhidu Allah," Allaha ragaan baha. Ani ragaan baha, wa ushidu man hadara anni muslimu mujaahid muhaajir. Nama gartee na bira jirullee ragaan akka ragaa narra tahan yookaan ragaan baasisiisa. Aniin kuni nama gartee islaamawee, nama gartee mujaahida, nama ammallee muhaajira, nama godaanu je'i je'een. Sanii Ikrimaan waan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam je'i je'een eega je'e booda jechuudha. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam arraan tana waan feete yoo na gaafatte sii kannu malee hin taane jeen. Waanuma feete na gaafadhu, siif hin kanna jeen. Waanuma feete na gaafadhu. Hoggaa kana duuba Ikrimaan maal jeen? Yaa Rasuulallah jeen. Yaa ergamaa Rabbii jeen. Inni as'aluka an tastaghfir, yani akka araarama Rabbii naa kadhattuun si gaafadha, si kadha jeen. Adawwummaa ani adawwummaa bakkaan adawwummaa si godhadhe cufa keessatti. Li'annahu bakka hedduu irratti hin gartee adawwummaa, nyaaphummaa, alaabaa nyaap adawwummaa jechuudha dhaabee ture. Bakkaan adawwii si godhadhe cufa irratti akka araarama Rabbii anaaf kadhattuun si gaafadha, si kadha je'een. Ammallee dhaabbina hunda irratti taniin adawwummaa si godhattiin si kadha akka araarama Rabbii naa kadhattu. Jechaan ani gartee si duratti je'ee fi kaniin si boodaa si hamadhe, hammeenya kee hunda dubbadhe, akka Rabbiin anaaf lakkisu, akka Rabbiin anaaf dhiisu, sanirrattiin akka araarama Rabbii, Rabbiin naaf araaramu, akka Rabbiin naaf araaramu saniin si kadhadhaa je'een. Duuba Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal je'ee? Allahumma ighfir lahu, yaa Rabbi gartee adawwummaa inni adawwii na godhate ana godhate cufa keessatti yaa Rabbi araaramiif je'e. Dhaabbina gartee inni adawwii dhaabbina waan na dura je'ees waan na booda je'ees waa hundaahu yaa Rabbi araaramiif je'eeti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii kadhateef. Allahu akbar. Duuba hoggaa kana Ikrimaan ka'eeti fuulli isaa ife jechuu. Shahaadaa qabatee fuulli isaa ife. Eegasii maal jeen Ikrimaan Rasuulaan? Yaa Rasuulallah jeen, yaa ergamaa Rabbii jeen. Wallaahi yaa ergamaa Rabbii jeen. لا أدع نفقة كنت يعني أنفقتها في الصد عن سبيل الله إلا أنفقت ضعفها في سبيل الله جين. يا إرجما ربي قرتي وانين أني باسو islaamummaa tana dhabamsiisuuf, islaamummaa dura dhaabbachuuf horiin ani baase islaamummaa babal'isuu keessatti dachaasan baasu malee hin taane je'een. Wilii waanin islaamummaa dhabamsiisuuf, islaamummaa dura dhaabbachuuf horiin ani baase san dachaa isaa, inni horii qaba, nama horii qabu Ikrimaan, dachaa isaa islaamummaa babal'isuu keessatti niin baasaa jeen. Duuba lolaan ani islaamummaa keessatti islaamummaa dhabamsiisuuf islaamummaa dura dhaabbadhe dachaa isaa islaamummaafin lolaa jeen. Wilii dachaa isaa islaamummaafin loluu taa'aa je'een. Waanin islaamummaa dura dhaabbadhe san dachaa isaatiin dhaabbachuu taa'aa je'een. Eegasii shahaadaa qabatee Ikrimaan guyyaa sanirraa eegaleeti ibaadaa isaa, salaata isaa, Qur'aana Rabbii qabateeti ni booya, ni booya, Qur'aana Rabbii qara'aati ni booya jechuu. Booyaati kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii ja, kitaaba Rabbii kiyyaa, kalaama Rabbii kiyyaa jechaatii, wahuwa yabkii min khashyatihi, sodaa Rabbii irraa jechuudha, imimmaan dhangalaasaati kitaaba Rabbii kiyyaa, Qur'aana Rabbii kiyyaa je'eeti waan hedduu yaadata jechuu, waan abbaa isaatii wajji dabarse hunda jechuu, Abii Jahalii wajji. Eega islaamawee booda islaamummaan isaa tolee, nama qaceelaa tahee islaamummaan isaa tolee jechuudha. Eegasii lola Yarmuuk irratti nabiyyi lola Yarmuuk irratti jechuudha. Lola kana ummanni muslimaa waa xiqqoo turan, ummanni gartee kuffaaraa akka ummanni Room jechuudha hedduu turan. Hoggaa kana hogganaan Khaalid ibn Waliid faa ture, Ikrimaanii fi kanneen cufa turan. Sanii Ikrimaan ka'eetii sayfii isaatiin lola akkaan waraana akkaan guddaa ta'e kana keessatti jechuudha baqeessee seeneeti. San dura jechuudha, eenyuututu arraan tana du'arratti eenyuutu baallama nuu seen, eenyuututu anaa wajji ahaddii seenaa jeen. Kanneen keessaa gartee adeera saafaa jira, warra ahaddii seenee Haaris ibn Hishaam faa, ammallee Diraar bin Azwar nama ja'aniin, kanneen ifii nama 300, toora nama 400 ahaddii arra duunu shahiidummaa irratti jechuudha. Lola kana shahiidummaa irratti ahaddii walii seenan. Lola kana keessatti Ikrimaan sayfii isaa qabatee abbaa faradooti baqee hoggaan ifi gartee ummata kuffaara gartee Roomii tana baqeessee seenee, Khaalid itti lallabeeti, "Yaa Ikrimaa," je'een, "laa tafcal, yaa Ikrimaa, akkana hin dalagin, akkana hin dalagin, ummata kana gartee fayin yani yooni fi gartee ati duute, yooni fi ati ajjeefamte, ummata muslimaa irratti akkaan jabaataati." Fabimaadhaa duuba jawaaba inni deebiseef jaan, qaala lahu, "Ilayka anni yaa Khaalid, yaa Khaalid, narraa achi deem, yaa Khaalid, narraa achi deem," je'een. "Laqad kaana laka maca rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ati bar ergamaa Rabbii wajji bakka hedduu dhaqqabdee jirta." Isa dura amata tokko, Ikrimaan amanuu dura amata tokko duratti Khaalid amane, Khaalid islaame jechuu. Ati rasuulaa wajji bakka akkana akkana ana dura gartee islaamummaa waa hedduu dabarsitee jirtaati, narraa achi deem. Ani gartee amaa anii fi gartee wa abii, abbaan kiyya je'een, anaa fi abbaan kiyya, faqad kunnaa ma'a ashaddi nnaas yani ala nabii sallallahu alaihi wasallam, nuti nabiyyi irratti nama akkaan adawwummaa nyaaphummaa dhaabee turreeti. Ati rasuulaa wajji gartee bakka akkana akkana, sadarkaa akkana akkanaa keessa turte. Anaa fi abbaan kiyya waa hedduu gartee islaamummaa dhabamsuu godhuu turre. Carraa kanaan arkadheeti, yaa Khaalid, narraa achi deem, narraa achi deem je'eeti, seefii isaa qabateeti ummata Ruum kana jiddu seeneeti. Eegasii duuba madaaweeti ajjeefame. Hin ajjeefamne, hoggaanii fi madaawee jarri gartee saahiboottan isaa cuftinuu jechuudha, warra ahaddii du'a irratti baallama walii seenan cuftinuu madaawaniiti. Hoggaanii fi islaamummaan lola Yarmuuk irratti jechuu islaamni injifateeti. Hoggaanii fi injifatan booda dhufanii bishaan naa kannaa je'ee, Ikrimaan fuudhee hoggaa bishaan dhuguu fedhu, saahiba isaa kaachii madaawee dheebuun gartee fitte arke jechuu. Kaanitti hoggaanii fi kannee deemaa saahiba kiyyasanii kannaa jeen. Hoggaanii fi dhaqaniitti kannan, kaanis saahiba isaa keessa cinaa jiru arke. Kaanis fuudhee gizee itti kanne, saahibni isaa gizeen fi saahiba isaa san bira sadaffaa bira hoggaanii fi bishaan kana geessan du'ee jira, shahiidee jira. Hoggaanii fi kaduraa bira fidan, kaduraa hoggaanii fi Ikrimaa bira fidan, Ikrimaanis ruuheen isaa baatee jirti. Hoggaanii fi kalammadaa bira fidan, kalammadaatis ruuheen isaa baatee jirti. Odoonii fi ani gartee ani haadhee bodhu malee, obboleessa kiyya kana cinaa ciisu kun deemee dheebuu tana haa bahu ja'anii, haala kanaani shahiidanii. Ikrimaan lola Yarmuuk irratti ummata kuffaara gartee Room jidduu seeneeti akkasitti Khaalidiin, "Yaa Khaalid, na dhiisimee, yaa Khaalid, na lakkisi, ati bakka akkana akkanaa, sadarkaa akkana akkanaa rasuulaa wajji turte. Anaa fi abbaan kiyya adawwummaa hedduu gartee dabarsine islaamummaa dhabamsiisuu keessatti. Arraan tana carraa kana," je'eeti, shahidummaa gartee ahaddii ifii seeneeti du'arratti jechuudha. Eegasii ummata jidduu seeneeti akkasitti ajjeefamee jechuudha. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, Ikrimaan seenaansaa seenaa bareedduu qaba. Duba Rabbiin waan gartee adawwummaa rasuulaaf akkasit dhaabe san cufaahu, rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo takkatti Rabbi kadhatee fi islaamummaan akkana qabdi, islaamummaan rahmata qabdi. Namni garii ilaal, waan takka si godhe, waan takka yoo si godhe, nama garii jechuu waatti balleessiteeti osoo miila dhungattee kasiif hin araaramnee jira. Rasuula Rabbii ilaal alayhi salaatu wassalaam, hawaa hunda godhanii, rakkanii, tumanii, maal ja'anii, cafaqan, waa meeqa godhanii, dararaa meeqa irra geessanii, islaamummaa dhabamsiisu waa meeqa godhan isaa fi abbaansaa. Inni hoggaanii fi dhufetti, "Marhaban, baga nagayaan dhufte," je'eeti ol ka'eef jechuu. Tana qabdi islaamummaan. Nama gartee dhiifama akkaan si tumee si rakkisee darajaa sanuu si hin geenye tokko, ka afaanii waa siin je'e takka, waa gartee si godhe tokko, hoggaanii fi dhiifama si gaafatu dhiifama godhiif. Kana wanni nuti nu barsiisu jechuudha. Wanni nuti barannu kana. Tanaaf. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam araarama isaa kadhatee, Rabbiin akka isaaf araaramu. Eegasii Ikrimaan dachaa isaa jechuudha. Waan silaa adawwummaa Rasuulaaf dhaabbate san dachaa isaa Islaamummaa keessatti horii isaa, qaama isaa, yeroo isaa, waa hunda isaa dabarsee hamma lola Yarmuuk keessatti shahiiduu gahee jechuudha. Lola Yarmuuk irratti shahiida insha Allah. Ikrimaan seenaan isaa guutuudha. Takkaa fi lamaan isiniif hima jeetiin insha Allah waa'ee Ikrimaa kana saniifin akkasitti dhufe. Insha Allah yaadaa fi muraada Rabbiin isin haa guutu. Ramadaana warra dhaqqabee warra itti fayyadamullee Rabbiin haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan nu jiradha.